Akkasitti gamaa gamana ajandaa oli godhatan amma. Dubbiin akkas taate. Aboo, siyaasaan addunyaa tun immoo uma ajaa'ibaati. Ajab! Ajaba lujaa. Namuu lafuma walit dhiitu. فأنجاه الله سبحانه وتعالى من النار. Ibidda isaanii san gartee keeydii isaanii, mala isaanii bishaanin naqe Rabbiin سبحانه وتعالى. Zeeroo godhe. Zeeroo godhe Rabbiin سبحانه وتعالى. Fuudhanii Nabiyullah Ibraahim huccuurraa baasanii ibidda darban. Waan jaa warri gariin, hadiisni garuu da'iifa. Nabiyullah Ibraahim fuudhanii motoqomaa irratti fuudhanii darbanii, akka samii irra gizee darban, samii gubbaarraa Jibriil dafeetti dhufe, "Maaliin Rabbi sii dhaama?" jeeni. "حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله gayaan kiyya Allah abo ونعم الوكيل" jeeni Jibriilin. "Maal naatti dhaamtaa?" jeen. Na harkanni nuyi deem, "Maal naatti dhaamtaami? Silaan manaa fi ajitaateo poolisni gizee nu qabe, gizee garteonni abo maarren naa dhaama arrata fiina dhaqqabaa jaan yaa kunoo naan kutan, kunoo Kilintotti si gale." Dafaa gartee share godhaa, post godhaa, beeksisaa miidiyaa irratti, yookaan iyyeessaan yookaan iyyuun yookaan maal godhuun. Nabiyullah Ibrahim laa jee takka, "حسبي الله ونعم الوكيل." Injiru baakiyya ambiyaan Rabbii ajab. Nu dhaqqabaa, akkana nuu godhaa, maaree kana ta'e, maarree ta'e galee nama tokkotti himan saniin iyyi, dafii dafii jedhanii foormiidhaan miidiyaa dafii gartee post godhi. Na marsanii jiranii, na quba qabaadhaa, na jeesuuf deemanii, na quba qabaadhaa hin jedhe Nabiyullah Ibrahim. فأنجاه الله من النار. Ibidda fuudhanii qullaa huccuurraa baasanii dhab godhan ibidda keessatti. Achumatti Rabbiin سبحانه وتعالى "قل يا نار بردا وسلاما", yaa ibidda qabbana ta'e, qabbana nagayaa. أول من يكسى يوم القيامة. Gaafa qiyaamaa namni dura huccuu uffatu namayyuu qullaa qabrii kaa dhalaa. Yaa jara keenya, mee nutii kun duniyaa tana jaakkeeta $2000 uffatte galee, huccuu $10,000 uffatte, uffadhu bareeti yoo Rabbi sii kanne. وأما بنعمة ربك فحدث. Bareeti, akka bareeddu fedha Rabbi سبحانه وتعالى. Huccuu bareedduun uffadhu, bareeti, rakkoon qabu. Garuu immoo akkanatti uffannee nu Rabbiin gabbar gizee duunu laal, abuyyadii takka gartee nu maranii dilli qabeenya keenyaa san hafee namni biraa si dhaala. Waan ati itti laffaate kana nama biraa dhaala. Yaa إخواني, nama biraa dhaala. Waan nuti itti laffaane kana gara deemuun qabu. Abuyyadii takkaan walin maranii qabrii si kaayan. Gaafa qiyaamaa immoo qullaa kaata. Gaafa qiyaamaa qullaa kaafama namu, qullaa kashiif kashiifa dirree qiyaamaa irra dhaabbata namu. "Alla alla" jette Aishaa Ummul Mu'miniin رضي الله عنها. "يا رسول الله, namni qaama saalaa wal ilaalu?" jetteen. "الأمر أشد من ذلك يا Aisha." Ummul Mu'miniin رضي الله عنها rasuulaan gaafatte. Hay, namni qaama saalaa wal ilaalu jennaani, yeroo nagayaati kan namni qaama saalaa wal laalu. الأمر أشد من ذلك. Sanirra jabdu dubbiin gaaf gidirree qiyaamaa. Yaa Rabbi na baasii malee, namni gartee qaama saalaa kaani kaan kaan laalu eessa jira? Wanni akkasii eessa jira, obboleesso? Egaa إذن فما كان hin taane جواب قومه, deebisaan ummata isaa, قومه jeelaaladu, ummata gartee isaa, yaaboo dhagaan gabbarina, yaaboo mukan gabbarina, dhiisaa waan kana. لأنه فيها قليلا, ka waan kana gartee yeroo hedduu deddeebitee dhoytu, فيها قليلا, murna xiqqaa tokko galee warri gartee ma irrecha kana deddeebisee sanifatanii hanga jaan takkatti. فيها قليلا, murna xiqqaa tokko qofaa gartee irrechi haraamii irraa dubbata. Siin jee barbarana yoo shakkii guddoon nuti immoo sodaa guddoon nuti qabnu si galee sheekota bika san kaayanii baga irrechaan isin gee sanuma wajjiini san imma sodaan teenya guddoon amma. Sigala akkas baga ayyaana Irrechaatiin isin gahe. Oduma jaanii beektaa, dhaloota kana kaan sabachiisanii, dhaloonni amata 500, amata 50 booda dhufu, Irrechi gartee bakka akka inni gartee fedhukka amantii fudhataa, fedhukka wanni fudhataa jechuudha guututti. Wahakadaa. Rakkoo guddoo, rakkoo guddoo. Idan illaa an qaaluu jechuu malee, uqtuluuhu, ajjeesaa, aw harriquuhu, ammaa gubaa, gurbaan kun garaa nu gube. Faanjaahu Allahu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nagaya godhe, min annaari, ibiddarraa. Ibidda keessa dhab godhan, darban ibidda keessatti. Nabiyullah Ibraahim achumatti gaa waan jaawwari gariin kursii fi gartee sireechi kaayee fi Rabbiin huccuus ta ajaa'ibaa uffatee achumatti achuma keessaa ibidduma gartee danda'e. Rabbiin bareedaan kun kunoo dhabdhabeechaa ibidda keessaa be. Hay, woo kun hin gubanne? Hay, woo kun hin gubanne? Bakka akkasitti lafa Iraaq bakka gad lakkisee, biyya isinii gad lakkisee isinii deema jee Shaami galee jechuudha. Achitti gartee dhaqee ilmaan isaa kana hore. Ismaa'il achi dhalee, Isaaq achi dhalee, sigalee ilmaan Ismaa'il akka jirutti gartee Arabul Mustaarab, hortee Arabaa kana ta'e, ilmaan gartee Isaaq Yahudaa gartee kun akkanatti gartee warra wal fixu kana ta'e. Ilmaan Phaaphaasichi wannee gartee qeesichi gartee Yahudaa tokko guddaan dhiyoo tanaas beeti, ilmaan Ismaa'il kanaa shan moo'uu hin dandeenyuu je. Ilmaan Ismaa'il kana, Nabiyullah Ismaa'il baanaa beek Makka qubatee kaachi qabiilaa gartee Jurhumirraa Araba fuudhee, afaan Arabaa baratee, chumaanuu Araba ta'eemi, Arabul Mustaarab. Ilmaan Ismaa'il kana gartee injifachuu hin dandeenyu. Sigala moohuu dadhabnee je as bahee miidiyaa irratti. Yahudaa keessaa jechuun danda'amanii jarri kan hin moo'amne, hin moo'amne, jarri nu moo'uu jiranii, moo'uus hin dandeenyu je. Amma Israa'el gartee tara takka Gaazaa daaraa gootu, tara takka Lubnaan dhoyte, kun amma Shiyaa eegalte. Sigala Lubnaan dhukkee irraa kaasu jirti. Iraan akkama ganda cufa dho'isuu jirti. Waa takka ni agartan yoon isin hin dhooyne maarree mee baabbuleessu maan dhooyne deemte sodaa Ameerikaati. Akkanuma ganda cufa waliin belbelchitee ganda cufa gubuu jirti. Meeshaatti kannitee deemdha jettiin nama gartee biraa gahu. Manni F-35 ka gartee xayyaara Ameerikaa karaa daara alaa kanaan gartee ganda gubanii fixan. Fedhu namni 5000 dhumu irran kaayanne, isaan belbelchanii ibiddaan fixanii jechuudha. Idan fa'anjaahu Allahu, Rabbiin nagaya godhe, min annaari, ibiddarraa. Inna fi dhalika la'aayaatin liqawmin yu'minuun. Inna fi dhalika, ay dhalika almadhkuraat, لآيات، لا والله لآية تدل على وحدانية الله، لقوم يؤمنون، warra amanuuf aaya aayata ajaa'ibaati. Nabiyullah Ibraahim ibidda keessa darban, nagayaan akkasi baase. Qul yaa naari kuunii bardan wa salaamaa jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ibidda ablee mee muri, Ismaa'il mee qali irra kaayee hin murin, ablee ibidda darbana, ibidda mee gubi Ibraahimiin. وهكذا kana kunu Rabbi subhaanahu wa ta'ala mee bishaan mee liqimsi, qurxummii mee liqimsi Yunusiin. وهكذا haada si fannisanis haada kanaa mee ruuhii keessaa baasi, mee gartee onni godhi hojii takka wanni takkan tuqamtu ati. وهكذا يا إخواني. وقال وانجي إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم. دقيفة ميكا جولو دبي أجايبا. وقال وانجي نبي الله إبراهيم: إنما اتخذتم، واني سنقولت، من دون الله، ربي أزت، أوثانا، سنما قرتي، مودة، جالل، بينكم، جدو تيسن. Sanamni kun amma ka gabbartan wal jaalattanii dhuftanii irra shubbistanii. Sigalee hin agarree gartee warri gartee kaafiraa kun wanni gizee taabota abbee jedhanii taabota kana dura shabbisanii maal jedhanii wal jaalatanii wal gartee wajjichuu shabbisan. Taaboonni gizee bahu. Shubbisanii wajji taphatanii maal jedhanii taabota kana dib godhaa dibbee tumaa galtee baasan. Wal jaalatan, huccuu gosa takka uffatanii. Irreechaas akkas. Kufrii irratti gartee wal jaalatan. Irreechaas huccuu san uffatanii, huccuu sana mana uffadhaa eeguu jiranii. Galee dalayduun gartee mootummaa cufti garanii uffatti. Namu uffatee gartee huccuu san gabbahaa jechuudha. وقال waan jee: إنما اتخذتم, wanni isin godhattan, من دون الله, rabbi asitti, أوثانا, sanam, مودة, ka jaalattan, بينكم, jidduu teeysan. Duniyaa irratti akkana wal jaalattan, aakhirattoo waan isaan wal godhan arguuf teenya alaaladhu. Duniyaa irratti akkana wal jaalattan. Irreechi irree keenya, irreechi irree teenyaa jechuun bar من أكبر الشرك ilaaladhu. Irreen بمعنى العزة، العزة لله, jabeenyi ka rabbiiti. العزة لله ولرسوله وللمؤمنين, jabeenyi ka rabbii fi ka rasuulaatii fi ka mu'mintootaati. Abalu gartee humna isaa, humna teenyaa, maarree teenyaan shirkii shakkii takka malee. أوثانا, sanama gartee, مودة, ni jaalattan, بينكم, jidduu teessan, في الحياة الدنيا, jiruu duniyaa tana irratti. Jiruu duniyaa tana irratti sanama kana jaalattanii ittiin gartee wal bu'aarsitanii, isin cufti sababaa sanama kanaatiin wal jaalattan, sababaa shirkii tanaatiin wal jaalattan. Eeysatti? Duniyaa. ثم يوم القيامة, gaafa qiyaamaa, يكفر بعضكم ببعض, gariin keeysan garii keeysanitti wali kafru teeysan. Sii kan godhe, sii kan godhe, sii kan godhe, sii masgidaan hambise, sii silaa kaniin islaamee gartee salaatu sii kana godhe waliin jechuu teeysan, waliin jechuu teeysan. Kanaaf rabbiin مودة بينكم يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا, gariin keeysan garii wali kafaruu teeysan, gariin keeysan garii wal abaaruuf teeysan. Akka gartee كلما دخلت أمة لعنت أختها, mana hidhaa wayta seenan wal abaaran. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو. الأخلاء, waayeloowwan saayibban duniyaa irratti sigalee, يومئذ, يوم القيامة, warri duniyaa irra wal jaalachuu ture kufrii irratti, sabummaa irratti, gosummaa irratti, biyyummaa irratti, baaxil irratti wal jaalachuu ture, siyaasaa irratti wal jaalachuu ture, waa'ee rabbii irra wal hin jaalatan sigalee. Tanaafuu يومئذ بعضهم لبعض عدو, guyyaa gartee qiyaamaa gariin isaanii gariin adawwi, إلا المتقين, warra rabbi sodaatu malee. Saahibban duniyaarra rabbi sodaaf wal jaalate akhiratti illee wal jaalatan. Saahibban duniyaa irratti gartee faayidaaf wal jaalatu, shirkiidhaaf wal jaalatu, siyaasaaf wal jaalatu, gosummaa wal jaalatu, gandummaaf wal jaalatu, biyyummaaf wal jaalatu. San gubbaan rabbi kafranii jechuu hin jiru baaqi. إلا المتقين, warra rabbi sodaatu malee. Siin nu taphate, siin kana nu godhe, siin kana nu godhe waliin jaan dubbiin hin jirtu. وقال إنما اتخذتم من دون الله, rabbi asitti, wanni isin godhattan, أوثانا, sanama, مودة, ka jaalattan, بينكم, jidduu teessan, في الحياة الدنيا, duniyaa tana irratti sanama kanaa walitti isin fidee akka isin wal jaalattan isin godhe. Kana jecha wal jaalattan, kana jecha walit dhuftan. Ni dheyna kunoo maal fiddan, ni dheyna kunoo chi dheynee waan feene goona jaan. Dhaqi kaa duuba, eenyutu gartee onni si godhe? Hin dhaqin jee uleen eenyu si dhorka? ثم يوم القيامة, gaafa qiyaamaa, يكفر بعضكم, ni kafra gariin keeysan, ببعض, garitti, ويلعن, ni abaara, بعضكم بعضا, garii. Wamaawaakum annaaru, booddeen teessan ibidda. Wamaa lakum min naasiriin, namni isinii tumsu tokko hin jiru. Amma akkana walii tumsitan, duniyaa irratti walii tumsitan, wal bira dhaabbattan, ammaa fil aakhirati nam tokko ka isinii tumsu hin jiru. Fa'aamana lahu Luuxun, fa'aamana ni amane, lahu Ibraahimiif, Luuxun Nabiyullah Luux itti amane. Nabiyullah Luux nabiyyiidha. Nabiyullah Ibraahimii fi Luux warra zamana tokko ergame. Nabiyullah Luuxiis Iraaq. Nabiyullah Ibraahimis asli Iraaq. Nabiyullah Luux itti amane Nabiyullah Ibraahimitti. Nabiyyi Rabbii ta'uu. Waqaala, waan jee, innii muhaajirun jee Nabiyullah Ibraahim. Ani nin godaana, khalaas. Ilaa Rabbii, ila Shaam jechu. Ilaa Rabbii, gama Rabbii kiyyaatiin deema. Inni muhaajirun ilaa Rabbii. Ani gama Rabbii kiyyaatiin deema, lafti san gartee lafa barakaa qabdu, lafa gartee ardu Shaam achitti godaane. Nabiyullah Ibraahim alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam. Innahu huwa gartee innahu Rabbiin huwa al-aziizul hakiim. Aziiz injifataan injifatamne, hakiim Rabbii ogeessa ka waa cufa isaan maltu kaayu. Ka waa cufa bikka isaan maltu kaayu jechuudha. Eegasii duuba gaafa ati gartee amrii Rabbii gootee, ajaja Rabbii goote, Rabbiin ilmaan kee ilmaan nagayaa sii kannaa, ilmaan kee sii qajeelcha. Mee ati amrii Rabbii godhi, wakaana abuuhumaa saalihan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Gaafa ati gartee saaliha taatee amrii Rabbii goote, wallaahi ilmaan kee ilmaan nagayaa Rabbi sii godha. Ilmaan kee ilmaan nagayaa Rabbi sii godhaan siin jebbuleessa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wawahabnaa lahu Ishaaqa jee Nabiyullah Ibraahimiif. Wawahabnaa, al-awlaadu hiba, ilmaan kun kannaa. Yahabu liman yashaa'u inaatha wa yahabu liman yashaa'u dhukuura aw yuzawwijuhum bayna dhukraani wa inaatha wa yaj'alu man yashaa aqiimaa jee. Idan al-awlaadu hibatun, ilmaan kun kannaa. Wawahabnaa ni kannine, lahu Ibraahimiif, Ishaaqa, Ishaaq kannineef, wa Yaaquuba, Yaaquub kannineef. Ishaaq dhalee, Isaaq dura Ismaa'ilii dhalate, Isaaq Yaaquub dhalee, Yaaquub banii Israa'el dadhale akka jirutti. Waja'alnaa ni goone, fi zurriyyatii, ilmaan isaarraa, annubuwwata, nabiyyummaa gartee nabiyyii goone moo. Nabiyullah Ismaa'il nabiyyi, Nabiyullah Isaaq nabiyyi, Nabiyullah Yaaquub nabiyyi, Nabiyullah Yuusuf nabiyyi. Akkasit deemte abbaa kiyya. Wawahabnaa ni kannineef, lahu Isaaq, lahu Nabiyullah Ibraahimiif Isaaq kannineef, wa Yaaquuba, Yaaquub kannineef. Waja'alnaa ni goone, fi zurriyyatii, ilmaan isaa, annubuwwata, anbiyaa goone boo ilmaan isaa. Walkitaaba, kitaaba kannineef. Waataynaahu ni kannineef, ajrahu, mindaa isa, galata gartee, fi duniyaa, duniyaa tanatti galata galchineef. Liannahu hedduu toohida irratti gartee abu toohid, imaamu toohid, abbaa toohidaa jedhaniin. Toohida irratti hedduu gartee qullaa cafaqamee maal je'ee ibidda darban. Hedduu wareegama guddaa kafale. Nama wareegama kafale gartee diin kana irratti. Abalu kun wareegama guddaa kafale. Umrii isaa gartee qabsoo godhe jaanii gartee ni waa ni godhaniifi. Meeqa ka qabsoo godhe kunoo ka gartee waa takka rakkatee biyya hedduutti cinqii keessa jiru hedduu. Immoo shir je'ee gartee akkana Oromoon akkana maarreedha. Obboleessoo, kadhaaba kadhaaba, meeqa ka beela jiruu gartee hin gargaaran. Hin gargaaran. Nama gartee isaanii gartee laffe'ee dhukkaawee aman meeqa waan godhaniif ni kijiban, afaanuma isaan afaan jechuudha. Akka akkas taatee takka takka sii lakkooyna, warri gartee warra gartee siyaasaa kaas gubbaa iyyuu kana firri isaanii bikka isaan jiran maal ja'an, ka rakkoo isaan keessa jiran galee biyya hedduutti takka takka sii lakkooyna, waan baynuu sitti himu jirra, ni kijibanii jechuudha. Namuu dantuma isaatiif iyya malee ni kijibanii jechuudha. Waja'alnaa ni goone, fi zurriyyatii, ilmaan isaa, annubuwwata wal kitaab. Nabiyyii goonee kitaaba kannineef. Waateynaahu, ni kannineef, ajrahu, galata isaa, fi duniyaa, duniyattillee ilmaan nagayaa kannuun. Wa innahu, ammallee nabiyullah Ibraahim, fil aakhirati, aakiratti, lamina saalihiin, warra gaggaarii, warra gaggaarii irraa goone nabiyullah Ibraahim. Wa min assaalihiin idan. Wa Luuxan id qaala liqawmi, nabiyullah Luux fi ummata isaa, ummata gartee gay, warra gartee dhiiraa fi dhiira walitti ida'amu kana, insha Allahu rabbi jee borurraa dubbannaa. Wa jazaakumullah khair jazaa, baarakallahu fiikum, nagayatti, assalaamu alaikum.